Humna diinaa facaasanii laaffisuu jechuudha. Akka inni tokko takka irratti humna isaa hin qaceelchine addaan facaasanii gara deemu wallaalchisuu jechuudha. Shawaa kai, Walloo kai. Ilaa yoom callistanii teessan? Har'a achi guyyaan isin hin hafne, beekadha. Diinni saree nu godheetiin gadi nu xiqqeessee gatii malee nu laala. Yegaallaa zana shaayif ka Calanqoo jee sirjii nutti godhe. Tuulli isaanii Calanqoon dabru jedha. Kana hunda dhageenyee egaa akkamatti callisneen teenyu? Ara namuutuu gaa namuu barate, namuu waa hunda beeka. Kaan ka biyya alaa jirus, ka biyya keessa jirus, namni hundi har'a ka durii miti. Sani jecha gaa wanni isinii dhaamu, namuu naannoo isaatii jalqabu, qaabsoo kutaa isaatii. Sun immoo diina laaffisu malee Oromoon tuytu.